Innii la uhibbuka yaa Rasuulallaahi min kulli shay illaa nafsii allatii bayna janbayya. Waa hundarra horii tiyya, warra tiyya, wamaan qabu hunda isiirra isinin jaaladha wallaahi jedhe. Yoo ruuhittii koo isii cinaacha lamaan jidduu jirtu taate malee. Ruuhittii kee isii cinaacha lamaan jidduu jiru caala nan jaallanneedha jedhan. Ganaa dhagaa iimaanni kee yaa Umaruu jedhani. Rifate Umar amma. Yoo iimaanni kiyya ka ganaa ta'u taate isiillee baase jedhe anaaf isin jedduudha. Isii caalallee isin jaalladhe yaa Rasuulallahi jedhee yeruma san iimaana dhabuurra jechuudha. Al'aana yaa Umar amma guutame kunoo iimaanni kee jedhanii. حبنا لرسول الله صلى الله عليه وسلم هي النجاة الأول. رسول ربي جالتشو صلى الله عليه وسلم إيمان الرأي كما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم عندما لقي عمر في طريقه. عمرين كرا كيست أرغني جنان عمر مرقاني لزان إيمانا اتدقهمي جنان إني لأحبك يا رسول الله من كل شيء إلا نفسي التي بين جنبي. Warri gaa dhugaa himuu malee soban beekanu laal. Waa hundarra horii tiyyaa, warra tiyyaa, wamaan qabu hunda isiirra isinin jaaladha wallaahi jedhe. Yoo ruuhittii koo isii cinaacha lamaan jidduu jirtu taate malee. Ruuhittii kee isii cinaacha lamaan jidduu jiru caala nan jaallanneedha jedhan. Ganaa dhagaa iimaanni kee yaa Umaruu jedhan. Rifate Umar amma. Yoo iimaanni kiyya ka ganaa ta'u taate isiillee baase jedhe anaaf isin jedduudha. Isii caalallee isin jaalladhe yaa Rasuulallahi jedhee yeruma san iimaana dhabuurra jechuudha. Al'aana yaa Umar amma guutame kunoo iimaanni kee jedhanii. Ba'da ayyaam ra'a Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam ru'ya wa ru'ya al-anbiyaa'i wahyun wa haqq. Rasuuli Rabbi eega kana jedhan booda guyyaa murtaa'e turanii manaama argan. Ashaab jamu min ashaabihi fi ru'yaa. Manaama keessa sahaabota Abu Bakar, Umar, Fulaan wa Usmaan wa Talhaa, Zayd wa Ubayd hunda isaanii arganii ahwaala isaan irratti argan sana amma isinii kenna duuba. Isaanumatti mee manaama sanallee ofumaa fassaree beekan. Aadaa isaaniitirraa ta'aliima isaan nuu kennanii fi wasiyyaa isaan nuu godhan keessaa ba'da salaata subii yoo salaachisanii ka'an, man minkum ra'a ru'ya al-baariha. Isinirraa namni eda manaama arge jiraa jedhanii gaafatu. Waan manaamni qabduu fi khaasatan eega Rasuuli Rabbii nu biraa godaanan booda waan manaamni Islaamummaa keessatti qooda isiin qabdu nu barsiisuu fi beeka. Yoo namni arge jiraate jedha Abdallah ibn Umar itti himneeti fayaqussuhaa alayhim. Irratti Rasuula Rabbiitti qissaan isii godhamee qassii itti godhamee fayufassiruhaa Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasuulli Rabbi alaihi salaam manaamatti hiikaaf jedhe. Yoo ammoo namni arge hin jiraatin fayaqussu ru'yaahu alaynaa Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam. Hattaa tamannaytu an araa ru'yaa jedhe Umar Abdullah ibn Umar. Waan ganama hunda Rasuulli gaafatanirraa ay utuun manaamuma argee Rasuulatti madhee Rasuulli naa fassaranii manaama koo hamman jedhee hawwu tokko hin ta'e jedhe. Manaama isa kan isaanii irratti gabaabbanna amma. Manaama an eda arge jedhan. Sahaabota kiyya hedduu argeetiin ka gartanii qamisii dawrii uffatanii jiran gariin isaanii amma harmaa, gariin isaanii amma handhuuraa, gariin isaanii amma jilbaa, amma Umaru Umar ammoo fayajurruhaa jarraa lafarra harkisee deema jedhan lafarra buta. Dawrii sila zaahiratti sunnaan dawrii gabaabsuudha beekan. Inni ma'anaa kun ma'anaa biraa qaba. Wabima awwaltahu yaa Rasuulallah sallallahu alaihi wasallam. Maalitti fassartan gaa yaa ergamaa Rabbii jennaan al-iimaanu wal fiqh. Iimaanaa fi ilmii fahmii diinii qabaachuu isaa Rabbiin agarsiisee jira. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. قميسين دورين من شعائر الإسلام. شعار إسلاما قباتشون درقم. Namni kuufiyyaan dawriin isaa mijjaa'uu dhabe akkuma jaalala akkuma ahwaalaatti kuufiyyaa ofirraa dhabu hin qabu. Namni kuufiyyaallee gartanii mijjaa'uu fi dhabe areenni silaa hadiisa shantu dhufee jira. Hadiisni shan. Bi'amri Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ahlul usuul warri qawaa'ida usuul alfiqii maal jedhu? Kullu amrin taqtadi alwujuuba hattaa tajida cillatan saarifatan yasrifuhaa can wujuubihaa. Wa rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wa sallam yaquul inna Allaaha yaqdii calaa lisaani nabiyyihi maa shaa'a. Yaqdii ay bima'naa yuujib. Amriin Rasuulli kennan hundi yoo lafzii amriitiin dhufe falyaf'al, falyaj'al jechuudhaan yoo dhufe ajaja guutuu kenna. Qur'aanaan adda hin jiru. Amriidha, dirqama. Maaliif yoo jettan jedha Rasuulli Rabbi salaam, Rabbii kanatu waan Qur'aanaan buuse malee hukmii biraa kan inni arraba Rasuulaa irratti dirqama dabarsuu jira jedha. Kanaaf hadiisa biraa tokko keessatti aakhiru zamaan nama wayii dhufuu jiraataa jedha Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Wayattaki'u alaa ariikatihi. Siree isaa irra ciqilfateet maa wajadnaahu fi kitaabillaahi akhadnaa bih. Waan Qur'aana keessatti agarre silaa ni fudhanna, ammaa maa fi ghayrihi. Waan Qur'aana keessa hin ta'in immoo yoo hadiisa ta'e nus ra'yii qabna jedha jedhan. Ammaa ana faqad uutiitu al-Qur'aana wa mithlahu ma'ah. Warri akkas jedhu sun dogongoree karaa irraa badee jira. Biyya amma Tashaad jedhamu kanattin arge Qur'aaniyyiina warra jedhantu bahe. Aakhiru zamaan kana Qur'aaniyyiina warra jedhan. Warra gartee Qur'aana malee wanni hadiisa abbaan fedhe itti daddabaluun mala kaan da'iifa kaan waan isaatu hin beeynu. Qur'aanuma khalaas yakfiina. Rasuulli keenya immoo maal jedhan? Ana ammoo Qur'aanaa fi waan Qur'aana fakkaatuun kenname quba qabaadhaa jedhan. Wanni kanaa ragaa obboleeyyan. Salaanni zuurii rakaa 4 ta'uun Qur'aana keessa hin jiru naa qaba. Salaanni maghribaa 3 ta'uun Qur'aana keessa hin jiru naa qaba. Waqtii itti salaatamtuu fi ahkaama ittiin salaatanillee Rasuula Rabbiitu ibse. Biqawlillaahi jalla wa'alaa jecha Rabbii ol ta'eetiin. وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتذكرون. Waan Qur'aana jumlaadhaan sitti buufne adda babaasuudhaaf namaa babal'isuu ifa galchuu keessatti sii kennineerra hikmaa biraatis jedha. Suni hadiisa Rasuulaati. Hadiisa Rasuulaa malee nam tokko socho'ee najaa ba'uu danda'u. Waman ragiba an sunnatii falaysa minnii. Kanaaf Rasuula keenya jaallachuun sallallahu alaihi wasallam sunnaa isaanii irratti cichuun alaamaa najaataati. Yaquulu Ibnul Qayyim rahimahullah kitaaba isaa gartee Ighaathatul Lahfaan keessatti maal jedha? Inna Allaha tabaaraka wa ta'ala laqad manna ala haadhihi al-ummati biminayn bini'matayn. Minnataan, Rabbiin badhaasa lama qananii lama gurguddoo ummatattii kanatti badhaase. Fa'amma al-uulaa faqad akhadhaha Allah. Tokko silaa Rabbiin ofiifuu filatee fudhatee jira. Tokkittiitu isinii hafte. Isii sana irratti ciniinaa qabadha. Maal isiin sun lamaanuu mee nuu himi jennaan qaala Allahu ta'aalaa Rabbii ol ta'ee Qur'aana keessatti dubbate. وما كان الله معذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Ummata duraatii fi ana jidduu waan dabre silaa ni beekta. Nabi Luuxiin keessaa achi bahi jedheen ganda isaa gubee dabarse buqqisee samaayii keessi achi gad hurgufe.